Ashama harka funee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota kottaa Oromoodhaa jira jirtu bakkuma jirtan guutuu addunyaa mara irratti nageenyi keenya isin biraanuuf haa ga'u isiniin jecha har'asii waan haarawaa tokko qabannee isinii dhiyaanneetiin jira. Wanti haaromni har'aa qabannee isinii dhiyaanne akkuma iskiriinaa irratti argaa jirtan kana aappii afaan Oromootiin jechuun kan Oromoo ibsu Oromoo firii viidiyoo kool hinda chaati kan jedhu kana qabannee isinii dhufneetiin jira. Garuu wanti dhiifamaa naaf godhaa isiniin jedha. Haala jireenya biyya ormaatiifis akkasuma jireenyi biyya nu jiraannu jireenya firiidamii waan hin taanee fi biizines kaardii waan hin argatiniif pilistoorii irratti isiniif aan ture. Pilistoorii irratti fe'uu hin dandeenye guyyaa rabbiin na mijeesse pilistoorii irratti fe'ee achi gubbaa gabbuufachuu dandeessanii gama feesbuuk kiyyaa barsiisaa aappii jedha. Gama siisin sheer godheetiin jira gabbuufachuudhaan itti fayyadama. Waa hunda akkuma iimoo waasaappii waan fedhitan hundaayyuu isiniif hojjeta. Bilbilas taate viidiyoo walii ergu suuraa ergu sagalee waraabuu waan barbaaddanii hundaa isinii hojjeta. Gama feesbuuk yaadattanii gabbuufattanii kanaafuu sheer isinii godheetiin jira. Daataa tokko malee gabbuufattan jechuudha. Gabbuufadhaa itti fayyadamaa waan keessan jabeeffadhaa. Yoo rabbiin jedhee pilistoorii gubbaa oolche yookiin pilistoorii irratti fe'ee isin beeksisaa. Kanaafuu hangasii fi itti fayyadamaa waliif sheer godhaa. Bilitoos aappii kan jedhu kana namoonni hunduu hin beeytanii isa gabbuufachuudhaan nama biyya biraa jiru yookiin fageenya jirus sheer gochuu fi dandeessanii isa keessa hintanii aappichuma kana sheer gootanii fi yoo jettan daataa tokko malee inistaal godhateetiin itti fayyadamuu danda'a isiniin jedha. Kan biraatu gabbuufattanii itti fayyadamtanii daataa garagaraati. Kana waan keessanii waan Oromoo ibsuudha. Gabbuufadhaa itti fayyadamaan dhaamsa kenna waan iimoo waasaappiin hojjetu kamiyyuu hojjeta waan taateef gabbuufadhaa itti fayyadamaa. Maqaan keessanii eenyummaa keessan ibsasi boruufis kaayoon kennas kanuma. Kottaa Oromoodhaa warroonni sabskraabiin goone sabskraayib gochuudhaan chaanala kenna nu hordofaa isiniin jenna. Kanaafuu gaafii yaada yoo qabaattan gama koomentii jala barreessu. Gama feesbuuk kiyyaatiin barsiisaa aappii jedhuudhaan na hordofuu dandeessanii. Yaada keessan gaafis qabaattan na barreessuu dandeessanii. Aappii kanas warroonni barbaadan feesbuuka barsiisaa aappii jala argachuu dandeessanii. Irra deddeebi'ee wanni isinii himee fi isiniif haa galuu fi dhiifamaa isiniin jecha amma akkaataa itti fayyadama isaa waliin laallaa. Na wajjin tura daawwattootaa fi hordoftoota kottaa Oromoodhaa warri nu jala jirtan yoo viidiyoon kenna isinitti tole laayik gochuu hin dagatina. Yeroo aappii gabbuufattanii keessa seentanii haala kanaan isinii baasa. Haala kanaan yeroo isinii baasee biyyuma jirtan waan suudii jiruuf amma lakkoofsa suudii itti guuteetiin jira. Amma kun kiyyeessa osoo hin taane kan hiriyyaa kootiiti waan ta'eef kunoo haaluma kanaan koodiillee isinii ergeetiin jira. Itti guuttanii maqaa isaas itti barreessitanii jirtanii Oromoo Stuudioodha kunoo akkuma argitan kana. Kanaafuu haaluma salphaadhaan banattanii haala argitan kana waa takka uumaa nama dhibu profaayilii maqaa keessanii akkasiin jijjiirachuu dandeessan jechuudha. Haala argitan kanaan Oromoo Studio na barreessu jira. Isaa waan dabarsee jiruuf hinaan jedheetiin jira. Haaluma kanaan jedhanii anis deebiseefii jira. Akkuma argaa jirtan kanaan amma viidiyoo waan piraayitaatee aadiyoo waan barbaadanii oliif erguu dandeessanii akkuma imootiif waasaappii akkuma dura isiniin viidiyoo kana irratti amma isiniif ibse akkasuma akkuma argaa jirtan kunoo kana amma kunoo suuraa koo ergeetiif jira.
Innis suuraa ofii na ergeetiin jira. Wanni isinii dhaamu asumaan iddoo eda'uu jirtu kana biraan dhokatteetiin jirti. Riikoordii waraabuu barbaadan kaameraa biraan gara harka mirgaatitti mallattoo eda'uu tana gadaantu qaqqabdanii si'a tokko hojjettanii riikoordiin isinii ol baati ittiin waraabuu dandeessanii jechuudha. Hamma ganaa yookiin yeroo nu mijaa'e boodaa fi sirreessinuuf. Haala kanaan hiriyaa kiyyaa Oromoo Studio wajjin ittiin haasofne waliillee bilbileetii mirkaneessinee jira. Waan biraa wanti isaa hafee fi takka pilistoorii keessatti oolu yookiin pilistoorii irra fe'amu malee wanti takka isaa hafes hin jiru. Akkuma argitan kanaan haala namatti toluun itti fayyadamni isaas bilbilas viidiyoos ta'ee viidiyoo koolii jechuudha. Akkasumas koolees barbaadan walii bilbiluu dandeessanii. Haala kanaan itti fayyadamaa isiniin jenna. Gabboofadhaa wanti kun waan keessanii kaayyoon kiyyas akkuma duraa isiniin jedhe kaayyoo waan haaraa tokko uumuudhaaf boruuf eebjuu kooti. Kun akkuma argitanii hiriyaan kiyyaas naa barreessu jira. Yeroo inni barreessu haala kanaan bahaa jechuudha. Yoo namni isinii barreessus arguu dandeessan. Amma kunoo bilbileefii jira. Bilbila kanaa osoo bilbiltan yoo viidiyoo bilbiluu barbaadan bakkuma viidiyoo tanarra dhooftanii haala kanaatti fayyadama. Horaa bulaa isin jaalanna.